Har'ammoo hunda dandeessuun gaa'ela keessa erga seente nama akkamiiti. Kaleessa isheen kan akkas karoorsituudha. Akkamiin gaa'ela keessa seente? Akkamitti immoo maaltu ta'eet akkamitti gaa'ela keessa jiraachaa jirti isa jedhuun shamarreen tokkos immoo achumaan karoora akkamii akka qabdu akkam keessa akka jirtu borummoo maal akka karoorsaa jirtu akka bartuuf jechuudha. Baay'een keessaanii eeyyee dhugaadha. Akka kee kana yaadaa turre kaleessa. Mul'ata akkasii qabna turre kaleessa. Ofiif karoorfachaa turre kaleessa. Har'a garuu gaa'ela keessa waaqayyoon akka jiru naaf galaa dhufe. Kan keessan immoo ergan qormaata keessa galee naaf galaa dhufe kan jettan jirtu. Isin fayyada warri hin seenne. Warri seentanis immoo mallisaa fuulduraa maal akka ta'e hin bartu jechuudha. Akkam jirtu hordoftoota ko nagaa keessan nagaan waaqayyoo iddoo jirtan bakka jirtan gola jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani hunda dandeessuun har'a mata duree paartii 3tiin hunda dandeessuunii kaleessa akkas karoorsaa turte gaa'elattuu akkamitti seente gaa'ela keessa akkamitti jiraachaa jirti dhugumaan karoora waaqayyooti immoo karoora ofii karoorsantu caalaa isa jedhurran immoo isinii dubbadha jechuudha. Haa ta'u kaleessa akkanan ture sadarkaa sanatti jedheera kanan irratti dhaabadhee yeroon Dubaay jiru yookiin immoo biyya Arabaa waggaa 5ffaarra jiru. Boodan waa'ee waaqayyoon gaa'ela akka karoorsu yookiin isaan akka ta'u baree jechuudha. Maaliif kaleessaa namni na gaafachuun dhiifne isiniin jedhee ofiif seenya akka ta'e maal akka ta'e nama akkamiifaan akka hin jiraadhu karoorsaa ture hin jiraa isiniin jedhee garuu sun hundi hin taane jechuudha. Maaliif gaa'ela yoomuu yoo ta'e waaqayyoodha kan karoorsu jechuudha. Kan kalee wajjin jiraatan kan lubbuu dabarsuufi jettani dhiisuu dandeessu jechuudha. Maaliif waaqayyo iddoo sana hin jiru jechuudha. So ani waggaa 5 boodadha. Bakka kana booda anaa mitiin jedhe. Anaa miti waaqayyoon keessaa galuun jedhe. Dura maalinni seetani garuu otoon iddoo sana hin gahin waggaa 5tti kan hin jedhe filannoon koo jira ture. Amma kun iddoo kanatti nama kana faana hin jiraadha kan hin jedhu waa filannoo filadhee ture jechuudha. Filannoo sana keessatti yeroo baay'ee qormaanni turuuf jedha. Nama sana faana yeroo naasa'u normaalii ta'e booda fuluq jedha. Ani immoo wantoota baay'ee dafee tan seenuu nan deema garuu maalinni jedheen of dhaggeeffadhamoo yoo keessa waa dhufe jechuudha. Akkan karoorse isaan ta'uu baate. So jireenya nan jiraadha. Kun amma nama akkasiiti jedhee yaade sana faana torbee tokko gaarii torbee tokko fuluq ana yookiin nama sana. Fuluq jedha jechuudha. Waggaa 5ffaa yookiin immoo Arabaa waggaa 6ffaa naan jedhuun ammas akkasuma waan ta'eef waggaa 2 wayii obseeni gaafii ofitti uume jechuudha. Ani eenyuun ni jedhe amantii kooti akka malee keessan seenuu jalqabe jechuudha. Afaan waaqayyoo kan na keessaa baduu dide bara ani waggaa 6ffaa biyya Arabaa seenutti jedheedha jechuudha. Yeroo hundumaa maqaa waaqayyoon harkaa baduu kan dide. So akkaataan ani filadhe sun yookiin namni ani filadhe sun fuluq narkaadha wantoonni ta'e. Yoo nabicha haasan faallaa yaanni faallaa tokkuma haasa'amee ka'e xinnoo turee nu taalama jechuudha. So sana booda waa tokkoon waaqayyo faana waa'ee waaqayyoo sirriitti attenshinitti kennee haasa'uu dhaggeeffachuu namoonni gurguddoon waa'ee sanarratti yoo haasa'an waaqayyo yoo keessa hin jiraanne akka hin taane. Yeroo dudubbatanii waa tokko keessa koo yookiin waraqata irratti yookiin sammuu koo irratti saa ta'uuti barreeffadhee jira jechuudha. Nama ofii kooti hamma filadhee jiru kanas fedha kee yoo hin taane hin fedhu balleessina gidduu jireenya kootiiti. Yoo fedha kee hin taane amma ergan waa'ee sagalee waaqayyoo beekee dhala kana bara. Yoo fedha kee hin taane isan ani hawwee yookiin kanatu ta'a jedhee filadhe kana balleessi jire waan tokko sitti hin gaabbuun jedhe. Bakka nama yeroo jaalatan bakka normaalii lapheen keessa qulqulluu ta'e fixxanii jaalattu miti balleessi jireenya koo keessaa yoo dhuguma karaa kee hin taane hin jedhe. Lammaffaa immoo yoo ta'a jette immoo billici dirgimu yookiin waan wal jala daddarbu kana maqaa keetiin gidduu kooti yaadi. Ani karaa kee mirkaneessuun barbaada jedheetuman waaqayyoon faana kadhachuu jammare jechuudha. Otoon deemu
faallaa ta'e jechuudha nama sana faana. Akkasitti faallaa ta'e. Gan akkas jechuu jammareeyyuu waggaa lama arga ta'uu jedhe sagaleen waaqayyoo natti dubbate jechuudha. Ani pheenxeedha. Amantiin koo jechuudha. Sagaleen waaqayyoo na waame. Akkasinaan jedhe. Kanaaf akkasinaan jedhe sagaleen waaqayyoo. Jireenya kee keessa nama galuu jedhu. Wajjin jiraachaa jirta nama gana wajjin jiraachuu karoorsitu hin beeku. Garuu namna tamma jireenya keetii karoorsite yookiin karoorsitee jirtu nama kottee lamaan dhaabatu naan jedhame. Kottee lama jechuun nama biraafaan anas jechuudha. Isuma biraayyuu akka sagalee waaqayyoo dubbatetti nama qaba yookiin immoo hilmoo qaba jechuudha akkaataa itti dubbatan. Yaa'u nuti biyya arabaa jiraanna mitiire daa'ima qaba yookiin jechuudha. Dhoksee jechuudha. Garuu yeroo dubbatu nama takkee namaayyuu hin dubbifne yeroo na bira ga'u yeroo na faana haasa'u namni sun sheemaa jechuudha. Sheema. So namoonni tokko tokko jedhe waaqayyoon nama sanarra namoonni tokko tokko miilla lamaan dhaabatanii jireenya nama harka kaanii yeroo balleessan jedhame waan baay'ee jedhame namni sun jireenya koo keessa akka ba'amu. Dhugaa waaqayyoon akkasin balleessine anatu si guddisee anatu si faana jiraata anatu si hin ganne biyyaan baa keessa kan jiru ana harka koo malee harka nama biraa hin beektu ani immoo yoomiyyoo ta'e sin gatu borullee sin gatu nama waan hin qabneef kan jedhu. Nama naan isin hin jedhu nama foonii nama guuttadheera garuu nama yaada sii hiru ani takka waa'ee kanaa waa'ee jireenya namni saa'ee akkas hin ta'in hin kufiin akkas na gorsee hin beeku jechuudha. So akkasitti waadaa naa galee nama sana maalaan godhe galee bilook kanas dhagaye sanas dhagaye hin jenne bakka bilook hin godhe. Muluun bilook godhe jireenya koo keessa nama naannooti yookiin immoo nama biyya tokko isa jedhamudha. Jechuun nama kana fagoo yookiin salaalee fi jimmaa isa jedhanii miti nama naannoo jechuudha wal arguu danda'amu. So bilookiin godhe bilbila koo nan hidhe bakka jireenyuma kee keessa namnumti kun si bilbiluu si hin danda'u waan tokko si arguu si hin danda'u jinaan jedhan. Dhugaa waaqa Israa'el ijoollee sana bades kana gootes kana dhagees hin jennu. Ija kootiin hammar'aan argine nama sana. Bakka si fuulduraan balleessanaan jedhameera waan ta'eef. Hammar'aa ija koo guyyaa tokko hin argine garuu nama naannoo mee wal arguu dandeenyu sin hin jedhee. Bakka mina fuulduraa godhe waan kun. Maaliif otoo hin jireenya badaa sanatti galeen yoona nama maandisii irra deemu jechuudha. Hin danda'u waan akkasii. Then bakka sana booda waa'ee karaa sagalee waaqayyootiin hin deeme nama wajjin jiraadhu immoo nama waaqayyoon saatii kanatti nama kana faana jiraattanaan jedhamedha jechuudha. Sana booda nuuf amansiise ofii koo filadhee miti nama kana. Badaa ta'e gaarii ta'e namni itti gammade itti hin gammadin kan Kiristoos filate waan ta'eef jabeessee jechuun ameen akkan jedheen baree jechuudha. Amma otoo miidhameeyus yeroo tokko waa'ee gaa'ilaa dubbadhe otoo nama miidhamee nama darsaarratee ba'uu barbaadu miti akkaataan itti ba'u immoo karaadhuma sagalee waaqayyoo dhaga'iin lakkisi miidhee hoo jedhe deemamaa yookiin immoo wal lola malee nama akkasiin ta'u jechuudha. Maaliif dhaga'ee isa biraa yoo ta'e yoo si miidhu miti si kute bakka badi nama sanaa jedhi karaa Kiristoos dhufnaan badii du'i bakka badii mulu hin jiraatiin jireenya sin jiraachisuun karaa Kiristoos yoo ta'e jechuudha. Then akka malee natti dubbate isaatiin itti gaa'ila sana isa kana huumu jechuudha. Anis biyyan galii gollinani sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuu seen waa'ee kana bakka nama Kiristoos keessatti isin ulfaattan waan ta'ee Kiristoos isinis itti kabajjan ofiifis itti guddattan nama namni guddisee akka sadarkaa guddaatti isin laalamu waan jedhameef itti amane waaqa san itti amanu waan ta'eef ameen jedhee shakkii tokkollee ammana shakkini waan hunduma atattamaan of dhaggeeffadhe jedhee yeroo baay'ee illee isinitti haasa'an ture. Waa tokko taa'ee isa kanarratti jechuun sadarkaa isa kanarra ergan isaanirra gaggade Kiristoosiin waaqayyoodhaan jechuudha. So humnaa waliin immoo kadhadha. Gaalli keessan bari taanaan fayyaa qabdan.
karaa sana cuucamtan jennaan nagaan qabdan. Bakka hamtuu isinitti tolu mana muluu guutee jiraate. Kanaaf yoo karaa sana eebbifamtan immoo jiraattan. So yeroo ammoo waan isin eebbisu qormaata baay'isa waan akkasii keessatti ergatti galtanii. Isa immoo isin harka jira siistamni ittis miidhama. Den homaa yoo shakkiin qabaanne karaa gaariidhaan karaa maatiitiin nama sana faana surma waa'ee sargiin godha jedheen karoorsiinsa durii sana ofii filadhee kana faana jechuudha. Gin yeroo nama kanattis dhiyaadhu waa'een duraan nama faana akkam akkan ture dhoksee miti jechuudha. Normaali akkam akka ta'e karaa qulqulluu karaa sagalee waaqayyoo waan ta'eefis wanti hin dhoksuufis hin jiru jechuudha. Bakka maatiitti kallattiin ergame argitaniitu sargi normaal goonee qalabatiillee piroomisillee dura ta'ee sana boodarree gaafa sargi qalabatii godhannee kabajaan obboleetti mukooti kan naa diggise gara gaa'ilaatti galee itti seenee kananii duraan nan jiraadha yaanneen yeroon obboloota irraa firarraa abdii kutadhe sanatti nan jiraadha jireenya sana amma jiraadha hin jenne jiraachaa jira jechuudha. Isin eebbisee na eebbisee jechuudha. Okay? Dhugaan isiniin jedha. Yeroo tokko maaliin jedhee isinitti hima. Isa sin yaaddan sana caala kan hojjetu jira. Isa sin iddoo kanaanii jettani caala iddoon isin kaa'u jira jechuudha. So akkuma argitan egaa nan galee gaa'ilatti an dhugaa waaqayyoo isiniin jechuu barbaada. Erga birriin koo badee birriillee Dubaayitti hin binnan warqii jechuu kooti. Gidduutti wantoota baay'ee naquun name fira faana warra nani birriitti erge faana waan ta'eefi sargilleen godhu jedhee naaraa ture gin ta'uu qabaa kabajamaa charchiidhaan immoo siraata qaba waan ta'eef barattanii jaajaa sin barsiisanii maal jedhaniiti waan ta'eef bakka. So abdii xiqqoo wayii kutadheen dhufe akkan galee ingalus waan kanatti jedhee jechuudha. Yaa waaqaan yoo natti dubbateera jedhee garuu ndoo sodaa keessa galeera jechuudha. Sodaa keessa naan isiniin jedhu anoo nama akka harka duwwaatti nuuf laale jechuudha. Isuma hin qabu kana akka harka duwwaatti nuuf laale. Maaliif iddoo isaatti of hin eegne ani kaleessa hojjadhee fiduusa kalee jedhu sana kana caalaan se'e. So booda wanti nani birrii callaa Afrikaa qabu hin jiru jireenya koo keessatti yeroo nama kana faana jiraachuu jalqabu jechuudha. Sana booda waaqayyoon haa eebbifamu. Dhiise ragaa isiniin jedhela. Isaan duratti yeroo nama foonii ta'ee daa'imummaa ta'ee nama qabu, nama hojii qabu, nama angorra qabu jedhee bichaa nama filadhee hiyyee jechaa ture dhaabera. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው. nama jedhee kadhadhee waqa nama bichaa nagaa naa kenne. Ani nama biyya Arabaa ture waan ta'eef haarii cinqaat minaamin waan hin dandeenyeef leestiroo xaraagitaa qabaallaachu. Isa yoo ta'e karaa kee yoo ta'e jedhe kunoo dhugaa waaqa afaan kootii baheera kun leestiroo kan xaragu sila qabeenya sumunii sinaasofsiisu gin karaa kee yoo ta'e gaarummaa kee yoo ta'e namni na kabajeessa kabaju yoo ta'e leestiroo isa xaragu jedhee garaa kootti kadhadheera jechuudha. So waaqayyoon immoo maal eegaa yeroo isin of buuftan gad of isin kaasa waan ta'eefi iddoon inni nakaa dinqeedha jechuudha. Waaqayyoon haa eebbifamu. Fuula koos argitanii miti. Banagaraachin laa inna naaraan naan isiniin jedhu waan duubaa kaasee naara na dhiisuu dide wanta akkasii. Hormaa ta'ee waan naaruu hin jalqabneef firaa ta'ee waan naareefi baay'ee naara dhabeessa maatii wantoota baay'eetu isin hir'ata baay'ee naara isaantu namiidha bifa kootii yeroo baay'ee ba'a malee karaa gaa'ilaa yoona bitee wanti nyaadhu hin jiru wanti kireessu hin jiru gibbii namaatti galee wanti dubartoota waan wal ciqacaqee sanan guuttanne jedhee hiyyuu hin jiru kootti hin jiraadha kun buusee dhugaa kun kan ofii keenyaa fidanneen fayyadamna nama hojjetu karaa fedhe haa ta'u nama galii normaal giddu galeessa galii argatudha. An nama hojjetu nama isan kalee hojjetaa mootummaa malee yookiin isa kana malee jedhu afeera na bira yaada Kiristoos hojjete malee jechuudha. So akkanaan egaa gadi buusee iddoo leestiroo sana illee yoo ta'e jedhee
dhiisera balleessera keessa kooti jedheera. Inni immoo la iddoon kee iddoo sanatti turre jedhe akkuma ofii ol gugurdiste illee of yaaddu iddoo kee ol guguddifte anoomaaf hangassi qaba jedhee Waaqayyoon nama barate faana nama hojjechuu danda'u nama hojjetee jireenya isaa karoorsuu danda'u nama boru yoo kufellee duuban kufaa hin jenne ofiisaa isinii baasa jechuudha. Gaayilli karaa Kiristoos isinii jedhe ofiifii miti. So maashaallah hundumaa han barate xumureera. Digrii jedhee xumuree yeroon piroomis godhadhu eebbasaa ture tasa piroomis na godhe maastarsiisaa yeroo xumureedha. Durallee hojii mootummaa qaba dhiisee hojii mootummaa irraa isa dhuunfaa galii naaf qaba jedhee nama hojii dhuunfaa isaa hojjetatudha. Galii guyyaa kan jaallee miti. So maaf hangassi buusaadha Waaqayyoon naa tokko. Maaf hangassi buusaa. Atuu gadi of buuftee anaaf yoo keessa jedha. Kanaaf ishee kanaadha immoo gaala keessatti gaamaartan. Tokkitti asitti waan ta'e isin ibsu gaa yeroo hundumaa gad of buusuu innaan isiniin jedhu yoo karaa kee ta'e jedha malee ofii keessan ani iddoo sanan qaqqabu bakka isumallee gadi jedha hin jedhe akkasii miti karaa kee yoo ta'e jettanii kadhachuu qabdu. Karaa kee yoo ta'e ምንም ነገር leestiroo isaa ta'u leestiroo sana keessa waa jira nama leestiroo xaragu sana keessa yookiin kabaja keetu iddoo nama gurguddaatti fudhatamaa qaba leestiroo sana keessa yookiin ergatti wajjin jiraachuu jalqabde eebbi karaasaa karaa kee burquu danda'a isa kaleessaan laaliin karaasaa gina ofii keetii of buusi jechuu koo miti ofii keetii iddoo gurguddaa fi kaa'e habjuun kee iddoo gurguddaa fi kaa'e garuu karaa Waaqayyoon naa kadhattu gaduma of buusi iddoo kee so akkasii jechuudha. Akkaataan ani itti gaa'ilatti seene waan tokko ofiifis ilaan amma silan amantii koo konfidensii qabaadhe karaasaa jedhee filadheefan ani silan Waaqayyootti baqa akka amantii keessanitti ofitti amanamummaa waanan fudhadheefini malee baqa karaa kana dhagee itti seenuun qaba waan hin jedheefi malee dirqama sagalee Waaqayyoo karaa amantii keessanii bichaa isa ishiidha isatti dhaqisa akkasini jedhu jechuu koo miti naan karaa kanaan jedhu akka amantii keessanitti Waaqayyoona milikeeta akkasinitti agarsiisu Waaqayyoon yoona innaan isiniin jedhu amantii feetanaa ta'u yoona milikeenni baay'een jira amma namoonni tokko biyyumaan baateenye birrees natti ergi jedhee nama birree biji aja'an yookiin amma margatti jedhee sin qoonfaraa jiru kunuyyuu eebba Kiristoos biraa miti akkamitti namni hojjetu tokko dadhabbii kee as natti erganii anatu itti fayyadamaa siin jedha. Innuu eebba Waaqayyo biraa dhufee miti kan namaa taa'ee nyaadheedhaani hojjettee itti achitti innis hojjetee guyyaa tokko milikeeta innuu milikeeta sin yoo amantii kootiin sagalee isaa dhagayeetti hin deemu jettan jechuudha. Nama sagalee isaa dhagayin yookiin immoo Waaqayyoon isaatii kanaaf yeroo kana nama kana faana kan waan jedhu fan itti seene isiniin jedhe gaarii isaa ta'u gadhee isaa ta'u badaa isaa ta'u dheeraa isaa ta'u gabaabaa isaa ta'u gurraachas diimaa isaa ta'u jechuudha. Garuu isin immoo wanti isin filattan bakka akka amantii keessanitti akka yoona waan ta'in adda baafachuu qabdu jechuudha. Bana garaachillaa yooma amantiidhaan maaliin kana dirqama natti muu qabaa jedha namoonni tokko dirqama sitti muu qabu Waaqayyoon akka kadhannaa keetitti siin jedheera yoo isa dhiiste immoo gaa'iluma kee keessatti qortee nama sana laaluu illee dandeessa yeroo baay'ee jechuudha. Qortee anamma yeroo billichi dirgimu wal harkaa dhahe sana gara Waaqayyootti dafee seenuun kootu furmaata tokko argatee jechuudha. Isin immoo yeroo namni tokko birrii isa ja'anatti hin isa ji'a lamaanatti hin ergine isiniin jedhu tokko qoiski mulumaa dhaabetan ilaala namni kun yoo na jaalate sidaan ani birrii erguma sidaan ani birrii hin ergine jettanii isaanillee adda baafachuu dandeessu. Namni kun maa birrii na gaafata anuu yoon fe'ee jireenya kooti jedhee noosa filadhee erguun danda'a maa na gaafate jechuu dandeessu jechuudha. Waa baay'eedhaan adda baafattu. Kanaaf namni isin jaalatu immoo hergisiin jedhu. Abadan birrii ergisiin jedhu. Yoo ergite hin fuudha yookaan hergisiin jedhu. Dhugaa Waaqayyo isin jedhe.
Akkam ariifataatu ko'ummaa isaa isinitti baxabbata. Ariifataan kanarra rakkadhe jedha ergillee hoosiin jechuu baate. Kanaaf adda baafachuu qabdu jechuudha. Lammaffaa kana booda immoo kutaa arfaffaa jedhee kan itti isinii fufu ergan gaa'ela keessa jira. Qormaata akkamii jira? Qormaata sana akkamittan darbe? Qormaanni jira moo hin jiru? Erga Waaqayyoon dubbateetti seenee maaliin ni laata? Dubartiin tokko walumaa galattuu hana qofa otoo hin taane erga eebbifamteetumas gaa'elatti haa galtu, ofiifis filatteetti haa galtu, erga gaa'elatti galte qormaanni jira moo hin jiru? Warra miidiyaarra laallu kun amma kokkolfanii waliinyuu jedhan kun qormaanni dhabameetu moo qormaan otoo hin jiru isachi kaanii gaa'ela waan ta'eef kokkolfan. Isa immoo kutaa ittaanuun isinii dhiyeessa. Hundaafuu yaada qabdan naaf barreessaa. Yeroo darbe akkuma jettani dhugaadha. Dhugaa Waaqayyoo akka kee kana karoorsinaa kaleessaa ofiif filachaa turre nama gurguddaa nama hojii qabu nama maalii of ilaalaa turre jechaa turtani. Baay'een keessan immoo kaleessa mul'ata gaarii qabda. Kanaaf har'allee mul'ata keessii dhugumse Waaqayyoon kan jettan jiru. Dhuguma immoo of gadi hin xiqqeessinaa isiniin jedheera. Karaa Kiristoos malee iddoo sana nama akkasiiti jettanii xiqqoon godhina. Yoo karaa Waaqayyoo kadhattan qofanii gadi of buusaa kadhadhaa. Waaqayyoon keessaa kan filatee isiniif eebbisuusitu beekaa jedhe. Garuu iddoo xiqqootti of hin kaana. Yoo haalli mijataan hin jiraanne jiraate iddoo gadhee ofitti mijeessina. Kanaaf baay'een keessan kan akkas jettan jirtu. Baay'een keessan immoo baay'een gaabbee yaada kee kana dhaggeeffadhee kalee anillee hiriyoonni koo heerumanii jedhee otoo hin kaadhuun anillee iddoon ta'een itti kufee har'a keessaa bahu gaabbee kan jettan baay'eetu jirtu. Isiniifis viidiyoo nan hojjedha. Har'as furmaanni biraa jira. Isa kaleetiin abdii kee hin kutini. Gaa'illi immoo iddootti abdii nama kuchisiisu jira. Isinitti meera. Gaa'illi karaa Waaqayyoollee dhufee abdii kan nama kutachiisu jira. Seexanni wulxiffattee jechuudha. Akkinitti hooqqattee jechuudha. Sitti hin fakkaatini. Kanaaf yaada keessan jajjabeessaa. Har'as yaada qabdannaa barreessaa baay'ee.